إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تسالون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u. Rabbii nagaya walitti nu deebise. Kalee Suuratul Aaraaf, anbiyaa Rabbii waan gartee qawmii isaaniitii wajjiin oofan, yeroo hedduu usluuba daawaa gartee anbiyaa kana qacoolon laale, akkaataa isaan itti gartee ummata isaanii kanatti daawaa godhan, akkaataan itti gartee isaan kun ummata isaanii itti yaaman. Waan jee Rabbiin سبحانه وتعالى aayata gartee irraa maayyii kakalee qaraane: فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك je. فكذبوه أي كذبوا, ni kijibsiisan. Eenyun? Nabiyullaa Nuuhin. فكذبوه, ni kijibsiisan Nabiyullaa Nuuhin. فأنجيناه, nagaya isaan goone. والذين معه, warra isaa wajji amanellee nagaya goone. في الفلك أي في السفن, doonii keeysatti. وأغرقنا, ni balleeysine, bishaanitti finne. الذين كذبوا, warra kijibsiise. بآياتنا, aayata keenya. إنهم كانوا قوما عمين, ummata gartee haqarraa maqe, ummata haqarraa gore. Ee, ummata ajaa'ibaati, ummata addaati. إنهم كانوا قوما عمين أي عن الحق jechu. Ummata gartee haqarraa ballaa'if godhe. لا يبصرون ولا يهتدون. هذا هو نبي الله نوح. دوبا gartee يا قومي، يا قومي، yaa ummata kiyya، yaa ummata kiyya jedhe. Yeroo hedduu hawaasa kee kana wayta gorsitu, toohiidaa fi sabummaa walitti hin dhuftu, walitti hin deemtu. Toohinni waan biraa, sabummaa waan biraati. العقيدة عقيدة, aqiidaan aqiida. Meelaal. وإلى عاد أخاهم هودا. Waan jau Rabbii سبحانه وتعالى: وإلى عاد أخاهم هودا، أي أرسلنا, ni ergine. أي كما أرسلنا إلى قوم نوح نوحا, akkuma ummata Nabiyullaa Nuuhitti erginetti, أرسلنا, ni ergine. كذلك أرسلنا إلى عاد أخاهم هودا. Akkas jechu. Ee, كذلك أرسلنا, ni ergine. إلى عاد أخاهم هودا. أرسلنا sanittiita. أرسلنا, ni ergine. إلى عاد, warra Caaditti illee. أخاهم, obboleeysa isaanii. هودا, Huud ergine. Ey, Nabiyullah Huud ergine. Ajaa'iba! Nabiyullah Huud عليه على نبينا الصلاة والسلام itti dhufe. Duuba itti dhufee waan jeen, قال, waan jee: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Yaa ummata kiyya, Dhiisaa sanama, dhiisaa waan Rabbii asi gabbartan, dhiisaa Rabbii tokkicha gabbaraa. Rabbii tokkicha gabbaraa, dhiisaa waan yaammattan tana. Waan yaammattanii fi sabummaa walitti hin hidhinaa. Munkara keessanii fi sabummaa walitti hin hidhinaa. Arsalnaa ni ergine ilaa caadin warra caadittillee ni ergine akhaahum obboleessa isaanii huudan nabiyullah huud ergine. Nabiyullah huuditti ergine. Qaala waan jeen dubatti dhufee yaa qawmii yaa ummata kiyya Icbudullaha Rabbii tokkicha gabbara. Akkuma nabiyullah Nuuh je'een ilaaladhu. Waan je'een Icbudullaha Rabbii tokkicha gabbara. Maa lakum min ilaahin ghayruhu. Aboo Rabbiin biraa isin hin taane isa tokkicha malee. Rabbii biraa gabbaramaa biraan qabdan isa tokkicha samii fi dachii fi isinii kana uume malee. Afalaa tattaquuna aboo maa Rabbiin hin sodaan. Afalaa tattaquuna Allaha ka isin nyaachisu, ka isin obaasu, ka samii uume, ka dachii uume, ka isinii kana dhabamarraa argamsiise. Huwa Allah. Afalaa tattaquun. Rabbiin maan sodaanne maaliif isa cinaa waan biraa gabbartan? Maaliif waan kana gootan? Duuba gaa warri gartee takanaaqaanyi warri dura dhaabbatu. Uguta gallee hubee taanaa dura dhaabbatu hin dhabdu. Ilma namaa kanarraa waan gaarii yaadin. Arraba ilma namaa kana jalaa hin nagaya baay'ee yoo itti ati maraataa. Maraataati. Ambiyaan arrabfamtee tumamtee as geesse. Olola irratti oofanii kaaniin maraataa jedhanii cafaqanii dhiigarraa yaasanii diin kun as ga'e. Arraba namaarraa hin nagee harkadha yoo jette arraba namaarraa nagee harkachuun qaba yoo jette ati maraataa. Akkas. Qaala almala'u Almala warra gurguddaa sanaadiidha gartee warra gurguddaa warra ajajoota ummataan deemu ka hawaasaan deemu. Qaala almala'u gurguddaa waan jaan almala'u aljumhuuru wassaadaatu walqaadaatu jedhaniin warra gartee ummataan deemu hawaasaan deemu. Qaala almala'u gurguddaan ummataan deemu maal jaan Qaala almala'u allaziina kafaruu gurguddaa warri rabbi kafre ka ummataan deemu ummata haadatti dhawee deemuun hoggaana cancalatti dhawee hawaasaan deemu ka hawaasni waan isaan je'en malee hin dhageenye الذين كفروا والرب كفر من قومه من قوم نبي الله هود أمة نبي الله هود الراوان جانين إنا نتي لنراك سي أجر غرتين تسيجر في سفاهة في سفاهة قوة دوفا نماتت أجايب أبر ملالا يا إخواني Ati maali aqli hin qabdu gowwaadhaati. Ati bar gowwaa durattu. Ee dhugaa namni gartee waan ati hin feene dura dhaabbatu gowwaa. Waan ati gartee naam waan ati feetu dura namni dhaabbatu cufti gowwaa. Waan ati deeggartu yoon deeggare namni san gowwaa. Hin baranne jettaan. Nama barate kana hin baranne jettaan. As baatee hin baranne jettaan. Maaliif waan ati deeggartu kana hin deeggaru. Waan ati fudhattu hin fudhatu. Idan tanaafuu maal jechuu taargaa gowwummaa irra laxxafu. Kana doofaa maal beeka nama niin baradhee jaa malee akka nama baratee godhata. Nafsu haadha siyaasaa gartee amma nuti keessa jiru laaladhu dhageeffadhu jalatti. Yoo sii galte siif galti silaawee. Si galee warri kun wanni isaan deeggaran sanama. Sanama deeggaran. Inni immoo sanama dura dhaabbata. Sanamni faayidaa hin qabu. Rabbii asi dhagaan gabbarinaa mukan gabbarinaa rabbii tokkicha gabbaraa. Haadhaa siyaasatul khaaliq wa haadhaa siyaasatul makhluuq. Deeggarsarra wal dhaban ilaaladhu. Opposite party. Paartiin tun paartii dhagaa fi muka gabbar deeggartu. Paartiin tun paartii laa ilaaha illallah ta rabbii tokkicha qofa gabbartu. Si galee? Ummanni irra guddaan fi warri deemuun maal deeggaran? Paartii gartee faallaa gartee laayellaa tan. Paartiin faallaa laayellaa tami? Dhagaa gabbaru, muka gabbaru, rabbii asii waan biraa yaammachuu. Wayta kana waan ja'aniin qaala almala'u alladhiina kafaruu min qawmihi gurguddaan sanaadiid warri ummataan deemu maal ja'aniin sigalee innaa lanaraaka fi safaahatin awoo ati gowwaa bar doofaa namaati bar ja'aniin nabiyyii rabbiitiin ati gowwaa maaliif gowwaa ta'e beeytanii waan gartee inni paartii isaanii tana dura dhaabbateef ee paartii isaanii tana dura waan dhaabbateef waan hin deeggariniif Arraba laaladhu. Maaliif daliila hin qaban ragaa hin qabu. Namni ragaa hin qabne arraba dalagaan isaa. Namni ragaa hin qabne si amansiisuu hin dandeenye si arrabsu. Ati si arrabsanii abbaa kee arrabsanii ayyoo tee arrabsanii saba kee arrabsanii shanyii tee arrabsan. Shanyii hoo qabadhaa gurbaa keessan. Kana gowwaa kaumaan beeyin. Innaa lanaraaka fi safaahatin aboo nuti si agarra sii doofaa humaan beeyne. Wa innaa nuti lanazunnuka min alkaadibiin kijiba haasoyta. Ee fi dala fi dalaalatin jechu. Haysu da'awtanaa ila tarki ibaadati lasnaam. Maaliif jennaan ati gowwummaa teetii fi kijiba kee wanni nuti itti beeynu sanama gartee hin gabbarinaa. Sigalee? Ilaa tarki dhiisuu irratti sanama gartee hin gabbarinaa jettee itti nu kaasuu kanarratti ati gowwa gowwa. Maaliif sanama hin gabbarinaa nuun jetta? Maaliif paartii teenya dura dhagartee dhaabbatta? Hin goo hin deeggarinaa nuun jetta? Tanaafuu ati gowwaadha. Tanaafuu ati gowwaadha. Gara biraan laaltaati. Gara biraa irra deemtaa mee dhaggeeffadhu yoolatti. Wanni ati gowwaa taateef kijibaa taateef haysu da'awtanaa ilaa tarki ibaadati al-asnaam wa iqbaali ilaa ibaadati illaahi wahdahu laa shariika lahu. Gara laayellaan nu yaamta. Sanama dhiisaa nuun jetta laayeellan nu yaamta. Aadaa abbootii teenyaa dhiisaa nuun jetta laayeellan nu yaamta. Tanaafuu ati gowwaadha kijibaadha jaaniin. Shuf gowwummaa fi kijibummaa gartee walirra fidan. Gowwallee ati kijiballee. Maaliif jaaniin wawuma inni gartee sanama gabbaruu dhiisaa rabbii tokkicha gabbaraa. Paartiin haqaa paartii laayeellaati. Paartii kijibaa ta shirkii tana dhiisaa. Haadaa huwa tanuma. إذن هذا فرق بين سياسة الخالق وسياسة المخلوق أنبياء ربي سياسة خالقات أمة يامن هذا هو مالت وهي لا إله إلا اللت لا إله إلا الله tokkichummaa rabbiitti ummata yaaman ummanni kunoo gabrummatti ummata yaaman gabrummaa ilma namaa gabbarutti ilma namaa yaammachutti gad-aantummatti gartee sanama mukaaf sujuuduu makluuqaaf sujuuduu idan haadhaa farqun kabiir garaagarummaa guddoo garaagarummaa guddoo tanaaf namni ati waan ati deeggartu yoo wajjin deeggarin ati gowwaadha ati kijibaadha kijiba yaasaan dhaggeeffatina kijiba akkana jaamaarreen godhina haadha huwa Innaa lanaraaka fi safaahatin ati doofaa gowwaa. Wa innaa lanazunnuka inumaa nuti si seena. Min alkaadibiina kijibaadhaati. Maaliif? Haysu da'awtanaa waan nu yaamtuuf ilaa tarki ibaadati lasnaam sanama dhiisaa jechutti gartee waan nu yaamtuuf wa iqbaali ilaa ibaadati laahi wahdahu laa shariika lahu Sagalee tokkichummaa rabbi gartee tokkicha gabbaraa nuun jetta kanaafuu hin qeebalu dubbii ta'e tana. Akkuma gartee Qureesh jette Qureesh rasuulaan maal jette salawaatu rabbi asalaamu alayhi. Qureesh gaafa gartee rasuulli salawaatu rabbi asalaamu alayhi Qureeshin quuluu laa ilaaha illa Allah tuflihu jeen. Laala dhunillee kophaa isaatti paartii laayallaa tanatti yaame. Kophaa isaa nama hanga murtaa'e nama lama mookkanaa wajji amane. Quuluu laa ilaaha illallah tuflihu aboo laayallaa jaanii milkooytanii. Abii Jaal dallanee maal jee? Ajaala aaliyata ilaahan waahidaa. Saboo rabboota dila nuti gartee rabbii 360n gabbarru kana ilaahan waahida rabbii tokko deebisaa nun jaa. Inna haazaa la shee'un ujaab abootu woma ajaa'ibaati. Wasbiruu alaa aliyatikum obsaa rabbii keessan irratti paartii teessan irratti obsaa sigalee tana qeebalaa usaa deemaa. Ka ja'u eenyu? Abii Jahal. Abii Jahal. Amma gaa ati gowwaadha ja'aniin maal deebiseef? Isintu gowwaadha. Isintu kana laa. Ismaa usluubuma anbiyaa laale. Kalees qaraateemi. Kalees waa'ee nabiyullaa Nuuh dhaggeeffatteemi. Mee ara nabiyullaa Huudoo waan ja'uun dhaggeeffadhu. Hal daawaan isaanii tun takka moo? Wahiya laa ilaaha illallah aqiidaa laa illaati. Sabaa wajji walitti hidhaa miti. Ugu takka illee ulaaladhu. Sigalee aqiidaa fi saba wanni walitti fidaan jirtu. Namni saba abbaa fedhe haa ta'u. Saba fedhe haa ta'u. Laa ilaaha illallah innaan obboleessa keeti. Laa ilaaha illallah innaan obboleessa keeti. Wanni takka hin jirtu. Abbaa fedhe haa ta'u, saba fedhe haa ta'u. Laa ilaaha illallah innaan obboleessa kee kan muslimaati. Walaakin namni gartee sabummaan machaawe abbaan fedhe laa yallaa je'ee maal je'ee nuti tokko je'eetuma iyyu. Nuti tokko je'eetuma iyyu. Tokkummaan hin jirtu tokkummaan akkasii kijiba. Tokkummaa kijibaati. Tokkummaa kijibaati. Idan laalmee waan jiru. Maal deebiseef nabiyullaahi Huud. Qaala waan jee yaa qawmi yaa ummata kiyya laysa bii safaahatun ani waa doofummaa fi gowwummaan qabu hee walaakinnii rasuulun min rabbil aalamiin ani ergamaa rabbii aalamaati gowwummaan qabu beeytu jeen ani gowwaa miti rabbiin aalamaa na amanee risaalaa na kennee daawaa tana godhi naan jee natti amanee beekomtii naa kannee rabbi subhaanahu wa ta'aalaa daawaa godhi naan jee daawaa godhi naan jee qaala yaa qawmi yaa ummata kiyya yaa ummata kiyya laysa bii safaahatun Ani gowwummaan qabu, doofummaan qabu, walaakinnii rasuulun min rabbil aalamiin. Tanaaf beeyta wanni jiru yaa ikhwaanii, ergamtoonni wallaahi anbiyaan rabbii waan ati abbaan ilmoof hin goone haati ilmoof hin goone anbiyaan irra ummata isaaniitii waa godhan. Ummata isaanii dila kana ibiddarraa gartee eewalan. Isaan turra garaa laafa. Yaa qawmii yaa qawmii yaa qawmii jaan eeguu yeroo hedduu laaladhu yaa ummata kiyya yaa hawaasa kiyya dhiisaa waan kana warri kaan maal jaan isin tokkummaa diidan tokkummaa kana gootan waan akkanaa kana gootan rasuulaan salawaatu rabbi islaam alee qureesh gumee akka jetteen tokkummaa arabaa diide akkana godhee maarree godhee jaanii gartee dubbatan laa Tokkummaa wanni diigaa waan biraati malee laa ilaaha illallaan tokkummaan diidu ni jaarti malee. Abada laabidiin tana jaalattee jibbitee tokkummaa ta'e takka gartee shamizaa fi kofoo gara gaggalaa ooltu tan sigalee ta bikka takka hin teenye ta guyyaa kana si yaa'i gamanaan achii wanni ta guyyaa akkana tokko ni kijiban ilkee adiidha malee waliin fedhan warri tokkummaa tokkummaa jedhu kanaa inumaa tsara gartee tokkummaadha. Faallaan tokkummaa warra kana. Faallaan tokkummaa. Li'annahu maaliif jennaani tokkummaa dharaati. Tokkummaa kijibaati. Si galee nama gartee baaristeraa baalisteraa gartee makiinaa guddaa sibiila kana gubbaarra daaba dibee jechuudha. Tokkummaa keessi onaa jechuudha. Idan hin jirtu wanni akkasii. Li'annahu ni kijiban. Kaddaaba. Si galee kijibaan walitti hin deemtu. Waan jeen duuba gartee qaala yaa qawmi yaa ummata kiyya laysa bii safaahatun ani gartee doofummaa fi gowwummaan qabu walaakinnii rasuulun min rabbil aalamiin ani ergamaa rabbii aalamaati laysat kamaa tazu'umuuna akka isin jettanii miti bal ji'tukum bilhaqqi min allah ani haqaanin rabbi biraa isinitti dhufe alladii khalaqa kulla shay'in rabbii waa cufa uume eh fahuwa rabbu kulli shay'in wa maliikahu maaliif dhufteree jaaniin akkasii bar maaliif dhufteree uballigukum risaalaati rabbii ee gartee da'awaa isin dhaqqabsiisuuf uballigukum maa amaranii allahu bitabliigi ilaykum. Waan Rabbiin dhaqqabsiisinaan jeen isin dhaqqabsiisuu dhufe. Isin dhaqqabsiisuu dhufe. Eenyuun jechuun jira? Hawaasa isaa, shanyii isaa, warra keessaa dhalate. Ummata isaatiin jechuun jira. Yaa qawmi, yaa qawmi jedhuun dilli kun warra adeerranii akaakoo maali gamanaan adaadaa gama.